Dhaloota keenya fuulduraan nu jalaa hafee karaarraa gorree seera Oromoon ittiin bulu wallaallee haga har'a dhabutti dhabaa kan jirruuf bara ta'eefu Waaqayyumti nuu dubbateefu namni hundi sirroofne malkaatti tulluutti seera Oromootitti bulla jedhee hizbiin taa'an kun hundi walitti waan gadi ba'ee tokkoffaa kana Rabbi nan galateeffadha. Kana Rabbi nan galateeffadha. Wanni Rabbi galateeffadhu hoo jireenya keenyan waan abboonni teenya dur itti bultu, abboonni teenya wal jaalattee, kophee walitti fixxee, wal gaafattee, wal jaalattee, wajjin nyaatanii, wajjin dhuganii, yaanni sun nu jalaa gatee obboleetti obboleecharraa goree, obboleettiin obboleettirraa gortee, namni wal jibbee walitti dhufuu didee boowanii kan hanqate, har'a immoo Rabbi immoo haala san nuu deebisuudhaaf, seera kaleecha ittiin bulle san nuu deebisuudhaaf Rabbii kana ammas ni galateeffadha. Maaliin wanni nu rakkatu kun maal inni? Wanti nu gaggatu tokko amma xinnaa ta'ee guddaa ta'ee bahee kan bakka tana jiru kun hunduu yoggaa asii baane qoricha tokko dura kan namni liqimsu, ilma xinnaanis jaarsi guddaanis. Qoricha jechuun garuu bishaan zalanni nu jala godhee, waan nu jala godhee namni hunduu akkuma nama horii bishaan dhuguutitti malkaa irratti ciisututti irra ciisee mana wallaalee, qe'ee ofii wallaalee, galii ilma ofiitiin lolee, haadha warraa ofiitiin kan lolu kana tokko kan nu dhamaase kana mee Rabbiin keenya isarraa qabbana nu haa godhu. Mee Rabbiin keenya isarraa qabbana nu haa godhu. Oromoonni aannan dhuga. Aannan dhuga. Dhadhaa nyaata malee malakkuma qabatee kan akkuma horii malkaarra ciisututti manuma nama tokkoo ciisee achii ga'u ulee warri kutu kana akaakayyuun keenya abaagayyuun keenya waan akkasii waan hin qabne natti fakkaate. Kanaaf amma immoo uumaa barbaanna, duudhaa kalee barbaanna, seera kalee Rabbi nu haa deebisu, wal qabanna. Yoo dhufu wal qabachuun keenya seera keenya barbaanna malee wanta tokko wanni hojiin keenya kun keessatti galee yookaan seera mootummaa yookaan seera biraatu kun qabu. Nu jaalala kaleechatiif, amantii kaleechatiif, abbaan ilma jaalatee, intalti haadha jaalattee, obboleessi obboleessa jaalatu san Rabbi nu haa deebisu jennee carraaqna malee garuu wanta biraatii miti. Kanaafuu nan gaggabaabsa amma waan akkasiisan garuu amma wanni akkasii suni Rabbi nu haa deebisu. Waaqni nu haa deebisu. Rabbi nu haa deebisu. Malkaaf tulluu nu haa deebisu. Kallachi nu haa deebisu. Caaltuun nu haa deebisu. Kaleechaa nu haa deebisu. Rabbiin wal nu haa jaalachiisu. Warra galee wal jibbu Rabbi nu godhin, warra galee wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Abbaan ilma haa godhu. Ilmi abbaa haa godhu. Lammiin lammii haa jaalatu. Ilmi fira haa jaalatu. Warra akkasiisan kan nu barbaannu kana malee wanta biraa waan nu barbaannee miti. Wajjin jiraachuuf wajjiniin oollee buluu barbaanneti. Ijoolleen tunis immoo kan yaada kana hordofanii har'a walitti nu qabanii azaantiin kun hundi bakka tokko waan taa'eef Galataa kana Rabbiin isaan illee haa gargaaru. Rabbiin isaan illee haa gargaaru. Nullee haa gargaaru. Ani asuma irratti dhaabaa waan na dhaggeeffattaniif isinin galateeffadha. Obbo Gammadaa Badhaadhaa baay'ee.